ergamaan Waaqayyoo balbala mana sirreessaa banee warreen mana sirreessaa keessa jiran achi keessaa baase. Akkasis ittiin jedhe, deematii warreen mana qulqullummaa keessa jiran sagalee jireenyaa itti himaa. Hojii duka bootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19 hanga 20. Ergamaan nageenyaa Uraa'eliyaati, Hanumaa ishakuu abdii kooti ati. Hangafa ergamoota Uraa'el abbaa koo, si qabadheen darbee guyyaa rakkina koo. Ergamaan nageenyaa Uraa'eliyaati, Hanumaa ishakuu abdii kooti ati. Hangafa ergamoota Uraa'el abbaa koo, si qabadheen darbee guyyaa rakkina koo. Bamaadha jechuun naatti naafanii, murtoo biyya lafaaf kunoo na dhaabanii. Uraa'eliin jechuun maqaa kee waammadhee, hundumaa mo'adhee mana kee dhaabadhee. Rangaasene Uraa'el abbaa koo, sinarraa dabarsee yeroo dhiphina koo. Qorumsi baay'atus biyya lafaarratti, kana'ee hin beeku fuula kee duratti. Sumaatu waraabee dhiiga gooftaa kooti, yommuu naaf dhabee ati abdii kooti. Na biraa nafini adara abbaa koo, adnaan dagaatini bara jireenya koo. Sobaan mo'atamuu didhaaf darbatame, Waaqayyo abbaa biraa situ naaf ergame. Guyyaa 3 booddee mana hidhaa ba'ee, homaayyoo hin taane kunoo yoo na ga'ee. Angga bergema tahu Uraa'el abbaa
Ura'een ergamaa kottu nu gargaari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari Ura'een ergamaa kottu nu gargaari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari kennaa gaafgaati akka nu gargaartu maaloo Ura'een dafeeti nu kottu nu tole jennee maqaa kee waamannaa gochaa kee hundumaa si galateeffannaa Ura'een ergamaa kottu nu gargaari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari Toofoon kee Ura'een beekumsa qaba gochaan gargaarsa kees baay'ee ajaa'iba deebonneetu jira Ura'een nu yaadadhu toofoo keetiin kottu nutiin nu baafadhu Ura'een ergamaa kottu nu gargaari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari Kolkollecha Ifraa akkuma yaadatte kadhannaa keetiin nutis nu yaadatte gara keetti yaadnee humna argannee aangoo diinaatirraa jabinaan ejjennee Ura'een ergamaa kottu nu gargaari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari Toofoon ati keensitee addunyaa guutuu ittiin qulqulleessitee hundi keenya isaan qulqulloofnee kottu Ura'een jennee si waammannee Ura'een ergamaa kottu nu gargaari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari Ura'een ergamaa kottu nu gargaari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari rakkoo addunyaarraa maaloo nu baraari
gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u gargaarsi kee hunda keenya ga'u gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u yaa Uraa'el ergamaa garraame nuuf kadhadhu Waaqa ari'ame gargaarsi kee hunda keenya ga'u gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u gargaarsi kee hunda keenya ga'u gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u. Egaa gooftaa Xoofootti kan geesse biyya lafaa ittiin qulqulleesse nutis dhiigaan bilisa baaneerra lubbuu keenyaaf boqonnaa arganneerra yaa Uraa'el ergamaa garraame nuuf kadhadhu Waaqa ari'ame gargaarsi kee hunda keenya ga'u gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u gargaarsi kee hunda keenya ga'u gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u. Gara lafaa ilmaan namaatiif ni gargaara kan dhiphaatanis eegumsi isaa nurraa addaan bahine nu ijoolleen isaa gaddiinaan ta'ine yaa Uraa'el ergamaa garraame nuuf kadhadhu Waaqa ari'ame gargaarsi kee hunda keenya ga'u gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u gargaarsi kee hunda keenya ga'u gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u. Tajaajilaa luba samiirraati Xoofoo baataa harka isaa irratti safiilatee gooftaan hunda keessa kadhannaan kee har'as nu geggeessa yaa Uraa'el ergamaa garraame nuuf kadhadhu Waaqa ari'ame gargaarsi kee hunda keenya ga'u gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u gargaarsi kee hunda keenya ga'u gaarummaa kee hunduu haa dhaga'u. Kabajamaa ergamaa samiirraa nu oolmaa kee har'as argaa jirra gargaarsi kee itti nuuf hafuufu eenaaftichi daabiloosa fufu